የሚበላ ፈጣሪ ማምላክ ይሻላል ወይስ የማይበላ? Waaku ji'a ka amannu qaaya moo ko ji'i ka amannu qaaya kai. Kotte waa kukuu ji'i ka amanne jechuuni rabbi ka hin nyaanne amanna malee ka nyaatu hin amannu jechuudha. Mee rabbi hin nyaanne, kan dhugne, kan rafne, kan dhalanne sanitu caala ka jettan harka baasa. Waa kukosi ji'i kosi dhugi ko dhaladhu hurii ko dhallay kotta caala atin gori kees bayi inda harki gacsada ka gacsatte gacsatte muluna Kaasatte. Ka arran kukka ka gacsada dan arra isa ka gacsatte. Kaasatte. Haysan atin gad gallu kun beesan haa ka gacsada dinna. Kaasatte. Kaasatte. Inshallah. ስለዚህ የማይበላ፣ የማይጠጣ፣ የማይወለድ፣ ሁሉንም ያስገኘ፣ ኢየሱስንም ያስገኘ፣ አብርሃምንም ያስገኘ፣ ሙሴንም ያስገኘ አንዱን ፈጣሪ ማምለክ እስልምና በዚህ ነው የሚያዘው። Waa ku kosi dhali ko dhaladi ko ji'i ko dhugi kose Yesus Kiristoos ga uumi kose Musa ga uumi kose Abrahaam ga uumi kotta kose biye qayasa zinganu qayti hana gallawne awne hadda qayna qaytina awne aydanna nam zingat hadda waa ku kotta amanu caalam kotta ko ji'a kai amanu caala kaina. ስለዚህ ካልነበርንበት ያስገኘን ፈጣሪ፣ ሁላችንም ያስገኘን ፈጣሪ፣ እኛንም የሚመግበን የሆነ ፈጣሪ፣ እኛንም ነገ ከዚች ዓለም ላይ አስነስቶን ሁለተኛ ዓለምንም የዘላለም ሕይወት የሚያኖርን ፈጣሪ፣ አንዱን ፈጣሪ ማምለክ እስልምና በዚህ ነው የሚያዘው። ስለዚህ እስልምና የሰላም ጎዳና የሆነችዋን ሃይማኖት ከኛ ትቀበላላችሁ? Atinne waa ku kose ine ga uumi biyyatitta takka qayna qammat ine ka'isnaba biyya bilem ine achashu mala mala biyyatitta ine ka'isni bayta ina qakula in faraka ine wala kuli agiba tikri garko nam atti biyya bile ki haga bayu hayna ka aka zaitana me qimayatina nasit kuta nakbe kotaga wa kuna gabbana biyya bile susaqo ubo me qagus bicha biyyatitta mayati ti qarabiyat umam gayn malanti kotan man wa ku kose ine ka ina biitat haga qayna biitat ine ka isna biya bile mina chashu kotak amanu chala mala mala ban tatinne kai kotak amannan kimmu amannan kim bai ndatin gorke amannan ki bai nda arka isa elle likki an amani wa kusik وركت هم باتن كده انا بكوا كايستي ايه لكي غرازا الله اكبر وكوكسي إنك أومي خينا قمتك حين إنك إسن جتوني ربيني كانوا أومي كأسي أما لبرو لي كانوا كاسو سان أمن نمالي كتلاتي كنياتي كدوغي كان أمن نون نجان بر. እውነትም ጸማይ የምሁር አዋቂ ህዝብ መሆኑን በዚያው አረጋግጫለሁ። ስለዚህ አንድን ፈጣሪ ብቸኛ አምላክ የሆነው አንተ ብቻ ነው ብሎ ማን የዘላለም ህይወትንም ጥሩ ህይወት እንድትኖሩ የዱንያ ህይወትንም ጥሩ እንድትኖሩ ያደርግላችኋል። وكوكوسي بريتي بريما حقو قي أدحى إنا قوكلونو بيدت تحينا كعيتبا بيست قالهم كعجنتنا ولا قي يا قد بحركم مسكتو يا كبربا حيا زيتك من توا كيلو تخاصويا جنتك حلي وطن مالا كونك تشيغا نبا وسمكم خابونكي كاينا وهن غوركيت قالون كوني تشيغا خابون كان أدن فرق تشيغا رانكو تشيغا رانكو كاي وطن مال كوني أنكونن كاي خابونكي بيا زيغتك با بيسكا ولا بقوك إلا الخباني ولا رك اللي كرني بقى مونا كوا دوك أمان وين مال وا كوتشي قريب با إني هك تيجارو كوتنا خافي كوي إني تيجا قريب خافون كوا كون مال لنت باي كاي لكي كون وا كون مال لنت باي قالوا غير إني تيجا قريب خافون لكي أجرا إني تيجا نعند فيني تيجا رانك كري تيجا رانك باي إيشي جالنا سنجالنا كيسما كان جالنا بيا بيرا biyya biraaf rabbiif jedhanii nu jaalatanii karaa rabbiif nu qabsiisuuf dhufanii jenneeni nulli rabbiif jennee jaalanne hin jaalanne hin jaalanne nu jedhan bara. Anukku ne cici gadi jedhame. Anukku ne cici gadi. Anukku citate gane. Afaan jedhanii na dhibachanii. Antastakakkale malee. Anukka Anukka kuneka kuneka cici gadi. Anukka Kuneka kuneka cici gadi. cici gadi. Ika kakti gadan kun daba. ጥሩ ነው አይደለም? ቋንቋ ጥሩ ነው አይደል? ትንሽ ከተማርኩ እሱ ጸማይ ያስተምረኛል። እኔ አፋን ኦሮሞና አማርኛ እኔ ነው ያስተማር የእሱ አስተማሪ ነኝ። እሺ፣ በጣም እናመሰግናችኋለን። Wanti nuti isiniin jechaa barbaanne nuti waan isin nyaattan waan isin uffattanii ol wanni nuti isinii finne amantaa islaamummaa amantaa dhugaadhaa isinii finne. Atini ol kose jitta ka ko ugde. Kwata gine amantite muslim ya kinenu sheikh ne guyina ka khafon ki kai. Sunillee maaliidha jennaan Kwata kumoki ayida ka bayina ke. Rabbiin isin uume rabbiin lafa kana uume rabbiin samayii uume tokko qofaa. Wa ku kose biitita uumi aka kose muntukuta uumi. Kose kine ko uumi kwata ufu dokkona. Rabbi wanti isin uumeef Wa kumuun kine uumi ka bayita ke. Haa isin isa gabbartaniidhaaf rabbi isin uume. Akka ufuk amaninten mallanti kune ka uumi kai. Isa nama nyaachise isa nama obaase isa nama uume gabbaruun ammoo yakkaa mitii. Ufo qawko ji'asha, ufo qawko ugusa, ufo qawko agoda arabayno mallanti. Ufonu kalattu bayyo ak ufuka shukuyo ke asama amanno lille kai. Isa nama uume san dhiisanii kabiraa gabbarutuuyyuu yakka guddaadha. Ufo kose inek uumi ka khurrobo ala bile gar ko amanno ko ala isa amanno kottai dotte macarshasa za uqamme da kai. Rabbiin isin uume sun na gabbaraa jedhee isin kalaqee jira akka isin isa gabbartan isaa bultan isa sodaattaniif rabbi isin kalaqee. Wa ku kos kine uumi akka ufo ka amaninten mallanti kune uumi akka ufo shukinten mallanti kune uumi kai. Kanaafuu amantaan sun islaamummaa jedhamti islaama tayanii yoo jedhan jannata galanii. Goreki muslim godda mada ka biyetes ne jennetes bai tatak jammadi jennete kai tatak jammadi kai. Namni islaamummaan qabatin ammootu rabbi azaaba isa galcha isa qaxxaa isa gubaa. Aw ko muslim aidan tukhuri kattetes ne jahannam bai tatta mahulli kai. Islaamummaan wanti isin itti nama ajajju dhugaa dubbatu wal jaalatu haqa dalagutti nama ajajji malee waan badaa miti. Sanu ko muslim ta oddo wala kat dugum. Sama wagana sama wa kune da hada kune da hada. አሁን ማድረግ ያለባችሁ እናንተ ከዛሬ ጀምራችሁ ሙስሊም ናችሁ። ወደ ሌላ እምነት እንዳትሄዱ እንዳትቀየሩ። እውነተኛ ሃይማኖት ይሄ ብቻ ስለሆነ ወደ ሌላ እንዳትቀየሩ። እኔ ሙስሊም ነው ብሎ መኖር አለባችሁ። Anto galaga atunai na guyu ine kuniga amanisni ine kuniga amanisni aga do okuma katunde muslimi tanumaka likisi aymanetese zannu wa kilo tihintatte guddunu laata yajagamtuwa tetta maka islam kanatabai tetta nagalaga bile innuna achunku kulakaisan maka zanase wa kilo katihinte ge asti laata yabba tamaruge asti. እስልምና የያዘው ሰው መጨረሻ ቅያማ ቀን ጀነት ይገባል። Kolaga qawku islimna haymanot ma hulli wen gilu katta ma hullita ma sheqanese bartattenay bandegesi wa kuluma hulla walkesa. እስልምና ያልተቀበለ ሰው ቅያማ ቀን እሳት ይገባል። Kola qawku islimna ka hagabban kolaga kan baytaga du'uku manne kattattema hulli. በደንብ ያዙ፣ ሰላትም ስገዱ በል። Amma ke illi walikkitaagun gura jabadha gaban kuba solat bayyumaka wa kudu gilbadi wa zanusi wa kudu wa kunu gilbada ikalaka ginsada bayinai tattayai aisa masu jabisa.